Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenya, obboleessa keenya kana wajji har'a jaartii tiyya naam piraankii isii godhuu deemna. Piraankii isa maali yoo jettanii nu gaafattan, waliin nu daawwachuu teessanii inshallah egaa nu faana turaan afeerraa keenya. Kun har'a obboleessa kiyya kana, saahiba kiyya, akkasitti jaartiin har'a jirtu isii na'am waan isiin takkaa hin dhageenyee fi waan isiin takkaa hin agarree san irra dalaguu deemna. Har'a kamisaa beektee turtee dhufti. Akkasitti anaa fi saahibichi kiyya kun jaartii tiyya irratti piraankii ta takkaa hin dhageenye, ta na'aaf ija hin agarree sana irra dalaguu deemna. Nu wajji turaan afeerraa keenya. Nu wajji tura. Egaa akkam jee? Amma egaa itti aanaatti beekamu booda irraa hin muraa bara. Uumaa sodaatee irraa hin mureeti muka kakkaa'e. Asitti. Aho, achi beetee amma hin jirtu jaartii dalagaa hojii dhufti. Inshallah haa har'a waan isii na amuraachuu teenya. Maaliif siimu dhiyeenya kana naan jetti, eessaa dhuftee, eessa turtee numaan jetti ogguyyuu. Har'a obboleettii fiddee dhuftee mi? Obboleettii mi? Ani akka miijaan har'a dalagaa isii geessuu deemna. Dalagaa isii geessuu deemna inshallah jennee akkasitti isii maraachina. Isii lama akkam jettan biyya isii dhuftee biraankii nama akka isiin hin beekamne goonee itti irra daleena inshallah isiin dhuftee kheyridha. Nagaan. Ani Shariif naan jedhi bar. Anis Aminaa Muhammad naan jedhan. Barnoota gaarii warra eessaati? Warra eessaati? Warra Dirree Dhawaati. Warra Dirree Dhawaati. Bar anis Dirree Dhawaati bar. Warra Dirree Dhawaati anis bar. Anis warra Laga Harreeti naan jedhan. Laga Harreedha. Ee, Laga Harree. Wayi anis bar laguma Harreedha bar. Laga Harreedha. Ee, Laga Harree guggubaa jette kan beektu? Guggubaa ni beeka. Isin hin guggubiniti. Rabbiin hin gubin gabicha. An guggubaa saniin gala. Ati eega Laga Harree taate, Laga Harree bakka kami haa beeti? Qabri ijoollee. Awu mucoo dhugatti obboleettiiti? Obboleettii yaa hoggaa si jee. Hai, ati duuba isin Dirree Dhawaa himatti. Ati karaa Kombolchaa kan himatta maali? Abbaatu adda naafisin waan haadhaatu adda, abbaan keenya tokko. Garuu haati achi jirti. Achitti dhalattee si beekta warra abbaa haadha isiitti. Haaree dhufte kaa. Achi dhalattee ammaan tana haaree bar dheengadda dhuftee bar fidee bar. Keessummeetii kaa saayimaa. Keessuma kiyya. Keessuma keessuma kiyya. Keessuma. Dirree Dhawaa Lagaarree jette? Ee, Laga Harree. Ee, Laga Harree. Qabri ijoollee bakka gartee falmataa roorroo taphatti baase san. Eeywa. Bakka san ni beekta. Bar ani- Dhakaa dhedheeraa san. Bar anis bar rabbi ramataa godhu Ali Birraanis bar ganduma keenya ture bar. Rabbi ramataa godhu. Bakka san. Achi dhalatte moo achi guddatte? Laa, haati tiyya achi. Abbaan kiyya beeraa afur qaba. Beeraa fuudhe? Ee, abbaan kiyya beeraa afur qaba. Hayyee. Akkasitti haa. Abogaa na shakii gaa mucoo bar eega mucoon warra biyya tiyyaa warra Diree Dhawaa eega taate bas warra Diree Dhawaa kanaan hedduu fadha gaggaafachuu siin fadha. Akka warra Diree Dhawaa taatee fi akka warra Diree Dhawaa hin ta'in mee dhaabadhu, mee akka inni jee mee nama tokko tokko jira. Obboleessa na jalatti isa sinsiqini. Ani obboleessuma kiyya biraan ta'a. Sin sodaadha. Dhaggeeffadhu. Mee as tuqu naasii biyya. Nuti warra Diree Dhawaatii bara sodaata. Harki kiyya sunni qabu bar. Dhaggeeffadhu. Laa, wal baranneemi. Laa, sin sodaadhaan. Aa, dhaggeeffadhu. Ani waraabessaa miti kan nama nyaatu, na sodaatini. Akkini jee. Areeda kana dheerata. Aa, dhaggeeffadhu, ka areedni kunis boriitee yoo fedhe siraa efiraa hin ciraa. Oo ariita kan sodaatte ofirraa hin cira ariita kan. Ayyee. Akkin hin jeen. Abu gaa atis gaa narra laalin beekte waa warra diree dhawaa kana gisee harkee hedduu naasaa'uu fedha. Dhiigaan si dalagee kaa. Ee warra diree dhawaa gisee jedhan gurraa dheeraate beekte. Ati eega biyyaa baate turtee jirtana fakkaata. Ani tureetiin jira biyya tana. Garuu gisee warra diree dhawaati dhalaa gisee naan jette namoota tokko jira. Ka ani warra diree dhawaati jeeti ka diree dhawaati galee na galee. Diree dhawaa galee achi guddatee ani warra diree dhawaati jira. Mee dhaggeeffadhu mee isima akka warra diree dhawaa taatee fataraa takkaan si kan. Ayyee naafan. Ati amma kurkuree ni beektaa? Kurkurii. Kurkuree ni beektaa? Obboleessa waan bee. Kurkurii maa baajaati. Way warra diree dhawaa naan jetti. Ay. Baajaaj. Eega kurkurreen beekne. Kurkurrii akkanii beeku. Baajaajumarra kaanii kurkur godhan saniin beeka. Eeguma baajaaj kurkurreetti beekte gaa ati orma diree dhawaa asii isa digaa. Maal isa? Jaartiin dhufte. Ni iyyitan maal bakka na iyyitan hin dhageessan iyyitanii. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaya. Intala akkana ture turaa isaa dhufte. Tukkaamtoo dalagaa geessu deemnaa warra diree dhawaati. Eessaa dhuftee? Eessaa dhuftee dalagaa geessuu deemte? Kunoo obboleessiitis kana. Kan obboleessisii kan. Obboleessiitis kana. Isaa dallaa naan jedheetiin dalagaan geesse jedhu deema. Kottu kan dalagaa. Isii. Harkaan dalagaa dalagaa geessuu deemte. Aamiin si haasaa. Eessaa dhufte? Eessaa jedhee Obboleessa siiti. Kunooti obboleessa siiti qaqqaafadhu kan maal beesumaadha. Dalagaan geesse jedheetiin ni yaame. Maal isa? Isaa dallaa. Anaa ittiin bira dalagaan keessa jeetiin. Dhiyoo tana dallaa ta'e. Sadii si haa mijoon lama. Obboleettii obboleettii. Mijoon lama. Kunooti biraakis godhe. Biraakis godhe boon biraan isiin. Sakkaban nama rosaata. Biraakis godhe dhaabbanni mijoo. Keessummaa mijoo obboleettii isaa akkana eenyu kan dhuftee miskiina. Ati yoo mees dallaala taate. Aboo dhaggeeffadhuuti biraakis godhaa fi jaartiin akkana godhe jeetiin dhufee maal akkana uwwita isaa? Maal isaa mee? Ani deema ofirraa dalagaa. Aboo hawaasa ifa mana godha jaartii uwwituu biraatti hin qabaatu. Akkamitti jaartiin akkamitti kana kollolteeti mana kan Ani biraakis isi godhe jeetiin akkana. Aboo kan ijoollee keessumaa laa biraakis godhe. Biraanki yoo meetis dallaala taate. Ati biraakis Asumaan dhufee gammata. Aboo dhaggeeffataa bireetii ani mijoo la keessummaa aamina la walitti illee dhawaati tunis innis mucaa kan akkamatti nama aamina ta'a aamina la. Akkasii ati taasisuu deemti laal. Usmee maallaqa meeqa sirraa fudhate? Maallaqa akkana hedduu narraa fudhate. Dallaala dalagaan si geesse jee. Waan hin qabu guutuu waan hin nyaadhu hin qabu narraa fudhate. Aboo aamina dhaggeeffadhu nuti biraakisi godhuuf obboleetti mucaa kanaati. Eenyu kan ol baranne micoo kun ol diree dhawaati jennee ol gaggaafachuu jira. Eessa kottee baaftee maarree maarree jettee tuma makatte. Sana kana goote na dhiisite laal. Namni kun akka hin mala keenya gosa. Usmeen ta'e mee kaameraa isa kaattamee. Kootii kaameraa jira inni. Biraanki nama dalaguu deemtan. Sa'a mina Isinuu biraanki deddeemu. Dhaggeeffadhu mucaa kullaa saayiba kiyya dhiyeenya kan ol baranii taate jii. Akkasittiin arra jaartiin dhiyeenya kanaa jiraan jette gizee hulaan mana ol seenu eessaa dhufte gizeen heddumiste kan waswaasa gizee heddumiste akka waswaasummaa baatu akka dhuguma seen akka waswaasa taatu jeetii ani biraankii ijoollee tana itti bilbilee koottaa jeeni akkasitti dhufee keessummaa Akkuma nama gubbaa fiqqee jetta osoo nama gaafanne mucooti warreessaati gurbaan kun warreessaati ol gosi jetteetuma akkuma lafaa kaase maali soba. Hai usmee maalaaf hin jedhan maalaaf hin himinati namaan dalagaa isa ittee maalaaf hin himin. Yoo mana gaafattee teessee ati. Biraankiin irratti dalagan sanuu biraankiin irratti dalaganii walii galtanii. Qaanfadhu Amina mucooti warra dirree dhawaati wal barannee keessummaadha amma gisee biyya galtee mee akkam naan jetti mee ijoolleen beerii ijoolleen dirree dhawaa of jalaa qabu kun akkana na tumtee qaanyiidha. Maqaan biyya nu gala. Ani dalaala ishee na fide obboleessi kiyya beekte. Kunoo mucaa kanaaf obboleessiiti maal isaa. Fide biraanki sirra dalaguuf deemna. Saniif obboleessi kiyya na fide. Hin aarini obboleetti tiyya. Ifamaa wajji innis obboleessi kiyya isaan jecha obboleeyyan kiyya. Innis saayiba kiyyaati. Ay qarummaa mee. Qarummaa wayi hariifummaa guddinuu. Eessumarraa dallaal argitee wal ta'anii sanuu kaameeraan of eeggatanii. Weefii si jaamina laal. Dhumaatu laal fuula duraafillee oo keessummaan dhufte dura keessummaa nagee gaafatanii mucaa kun waleessaatii micoota isa ol baratanii achi booda akshina oonaan micoota na gaggaadee ija kanaa An dhalaa arkuu hin fadhu. Dhalaa si cinatti arkuu hin fadhu. Amma piraankii narra daleeytanii mi? Tayyib hayyee an dhaluma si harka si cinatti arkuu hin fadhu. Akkamiin alaa? Leesh Akkasi haa. maali hinaaffaan guddaa kun maali? Akkasi gaa. Waan hin si jaaladhu fedhe isaa si jalaa gal. Garuu ati piraankii narra dalaa daawwattoota fi hordoftoota akkanuma laalaa namicha kana. Jaalalaan isa jaaladhu qilleensa irra na gadhiisuu fi piraankii narra dalagan isaan sadee kun kunoo laal. Dhaggeeffadhu Amina. Fuula duraafillee ilma namaa kan akkanatti hin qorin. Keessumaa namni kun maali? Namni tasgabbaa'ee suutatti achi boodallee nama koru nama kora nama gubbaa fiiqee jira. Akkanuma irraa akkana hojjeta. Ammoo biraankiidhaan hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenya biraankii keenya nu milkooytee jirti. Kunoo jaartii oguu zakaa qabaata akkana gubbarraa nama gubbaa fiiqee jirtu akkasiiti. Gaanqaa Amina kunoo itti himi hordoftoota keenya Shariif Tuub jalatti argamtan, Shariif Dirree Tuub jalatti argamtan. Tanaaf arra nu milkooytee jirti waan teenya biraankii keenya jaartii kun akkanatti. Laal agartanii an laal arraas borus dhiifama hin godhuuf. Sanuu laal harkaa akkana na qaqqabee harka na diddiimeessee humna guddoo tan narra baasee akkana na qaqqabeefi an dhiifama isaan sadeeniifuu hin godhu. Narratti haatanii hin godhu isin. Dhiifama ajaa'iba qabdan. Mee wanni akkanaa isiirti mee dhiifama waan hin taane namarratti daleeytanii. Isii akka jaalalaa fiddee akka jaalalaa dalagaa jettanii kijibaan. Dhiifama amma. Dhiifama nu godhe khalaas. Dhiifama amma. Maal godhe? Khalas ayyee dhiifama isinii godhe akkasuma daawwattootaa fi hordoftoota kiyya kunoo Shariif Tub jalatti argamtan, Shariif Dirree Tub jalatti argamtan, akkasuma isaan gaa kunoo akkuma agartan kanarratti kunoo biraankiin irra dalaganii biraankiin akkanaatullee waan namarra dalaganii miti waloo akkasii kunoo dhiifama godhee fi akkasii like share godhu hin dagatinaa, cinaa dhaabbadhaa yuutuubaraa haaree akkasii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, hanga viidiyoo birootii walirra.